Fadhu dhugaa jirtu keessatti immoo faaya jiru hudduu alaan qabdu amantanii amanuu baattanii. Muniiraan ammoo viidiyoo gadi hin baasne viidiyoo illee hin qabdu. Wallaahi wabillahi faaya jiru hudduu alaa qabaachuu baannaan dhaggeeffadhu kule faaya jiru hudduu alaa qabaachuu baannaan luchee haadha isaanii warra siree deemu kana warra garteetiin ajandaa baaraa liman qasama billaa obboleessanii waan taane. Hin qabdu. Akkanuma qaballeessi waan naddoon jaarsa dhibbee heerumte asii wali kanitti olii gad deemtanii asirra ooftanii dhaggeeffadha. Kaleessa miyyoo daa'ima bishaanee fuudhaniiti akkan taane godhanii miyyoo biraaf dirii miyyoo maraachanii wallaahi billaahi miyyoo maraattee kati miyyoon daa'imni. Miyyoo wal fakkaatutti fidanii waan kana inni lama wallahi irraa qaafadhe malee kabajaa qabduu fi uummata bira jaalatamtoota fiddanii waan akkanaa viidiyoo daleedine kana gootan taanaan warabba likaaba wala faan dachanii jirra hunda keessanii wala faan dachanii jirra. Hin beeku ani isin hin beeku. anta bishaaneedhaa geemasi kana booda walitti Annabi bishaane sagalee guutuu nama waan akka hojjetee viidiyoo sanatti erganii namni kun bishaane jedhanii akkasii faalleessu fidan geemasii kana booda laalla caalaa yoo nan dhiisin eeggadhu kunoo siin dhageessisan sagalee bishaan nama san jechuudha. Namni argee kun ajandaan gosa galee jiraati saawaa faamaan tana hudduma tana billaa alee karabbi isin haalaafisu. Aboo hudduu hangaatu nageenya hudduun talee hudduun daraartuu nura nageenya keenya hudduun daraartuu taleeleessita hudduun talaa nurraa booreessuun dhaqqabnu. Garuu faaya jiru tana miskiina osoo dhiisanii bareeddu wallahi hin qabdu haadha dhiiraatu mucaan isii wallahi mucaa akka caalaa nuuree kana wallahi. Muniiraanis taabara. Muniiraan sana kabajaa qabu osoo firraa dhiisanii. Muniiraanis taabara. Muniiraan taabaatitti jiru wallahi. Dulloota maal hudduu jiru daakeessi haasisaan jaabar. Kan dhibaa jiru. Kan qabdu barrabbuma maqaa balleessi. Dalagaa Muniiraatti matti cufte wallahi yoo Muniiraan waan kanatti salphatin anammoo nama Muniira dhiyaatu beeka. Muniiraan yoo waan kanatti hin xiqqaatin yoo waan kanatti hin salphatin ni agarti Muniiraan. Sagalee isin gadi Muniiraan maallaqa isin jechaa turte Muniiraan akkamitti akka doolaara fudhachuu barbaaddu akkamitti akka doolaara walitti qabachuuf yaalii goote. Digalee miti. Duba sagalee sama Allah waan takka shakimaa mee bakka kanatti. Sagalee faaya jiru dilee kasi boochusan sagaleen annabere geessi harkisanii engaddaanaaf harkistii Muniiraadha. Sagaleen sanii sakketti waraabamte faaya jiru boochu maal irratti akkasi boochi. Sagaleen san akketti waraabamte maqaa doolaara kanaan guuruudhaaf sagaleen san cufti walitti qindooytee dhuftee eegana boodarra faaya jiruutu hin didde jiran. Digalee miti akkasii jechuudha akkaataan itti dhufte wanni hundinuu jiran. Maamee booni iboochi sagalee yaa Muniira. Dubbiin tullaal amata lamaa fi cinaa moo amata sadii qofa qaba bismillah durarraa beeka dubbii tana. Quba qabdatti sirriitti. Wallaahi dubbiin tun abbaa goolitti galtus ni beeka. Muniira galti wallaahi. Ammoo garuu isaan lachuutu badiin qaban na biratti. La hulla no hulle akkana jechuun hin taatu gaa isaan lachuu badiin qabanii miti dubbiin tu yoo kaate namnummaa waan kan wali baxaabbatee wali bocolee keessatti udaanee Muniiraadha. Aboo qaalicha Leettisa fuulee waan kana sirri keessirti beeku fuulee barsaa lachuu turu saayibaa beeku. Bare fuulee bakka nama mana beeku keessa beekti. Yoo ni beekti Isa beekti waan kana. ni beekti bar. Nin beeku. Akkamitti nin beeku nin Gooliin akka Muniira galtu bare siinoo manaa jibbiira. qaalichi Muniira jaabur Muniira geeledii jabduudha. Anfaa jirurra wallahi Muniira na jabdu. Isin irra beekallee isin wajji nyaanallee wallahi. Muniiraan ammoo akka viidiyoo san gadi hin baasin hin beeka akka qinibbirillee godhin hin beeka viidiyoo san Muniiraa bira kan jirrellee akka garaa ayyooti jetti hin beeka laal akka lubbuuti kana beekutti hin beeka. Sirriitti Muniiraa sana gaafan dhuguma rabbii sanitti osoo viidiyoon faaya jiruu jiraatte Oromoo jawwaala keessa dhoffatee taani moo maal haasofte sabisiiman baate Oromoo moo keessaafuu jaalibsaa jawwaala keessa qabatee taa jawwaali jaalibsaafiif tufaa deema akkuma isaan waa tufa. Guys, irra materdaa. Tarata ka dubbadhu. Wai maal haasofte? Kijiba malee. Laal ajendoma akkana kana warra haasoo gartee ajendaa waan akkana waan qullaa kana warra haasoo kana dhorkuu dadhabdanii isin. Dhabamsiisuu dadhabdanii isin TikTok kana gubbaarraa warra fakkeenyaaf namni takka faamilii qaba ilmaan qaba siif galaa. So nama akkana kana gizee fuutee waan hin taane maqaan taane irra keessee social media kun qilleensaa beekee waan haqamu miti ilmoon isii dhuftee agaruu dandeessi. Waan ta'eefuu gartee nama ajendaa akkanaatiin oofu gurra kannuu fi silaa dhabdanii. Gurraan kanninaaf ajendaa akkanaa waan akkanaa jira baga jiraate jaanitti mijalaa irraa dhufuu qaban malee. Waa haala ama warra gurra kanneen hajuu fi warra ajendaa daabboo jiru nuti
qaama qullaa isiniif hinnaa fi daabboo isin garsiifnaan mana keenya guddifataan jiru laa. Akkasii nu hubadha. Waan sobaati maqaa wal balleessu kun maa barbaachisaa irra dubbanna malee nuti gartee nama kana dura dhaabbachuu yookaan immoo tiyyuu wanti kanaa kun akka gaarii hin taane irraa dubbatu jirra malee nuti gartee taaptaa godha laa daabboo buruuti si garsiisa. Kun laa as keessatti taaptaa godha sheer godha laa taaptaa. Sirriidha sirriidha mana keetitti likkii jirta caalaa. Ana jechaa jiru beekaa nuti. Yaa Nuti anammoo eenyutu kun godha qabaa maqaa wal balleessu kun jaalibsaa qabamuu qaba. Minaamin yemmalau abbaa barbaadu deem daabboo akkana lukaan seen. Jaalibsaan ajandaa akkanaa waan duraaniif deemu jira waan asliin faan duraan deemuu turaniin takka gartee waan asliin faan duraan deemuu turaniin ajandaa sanii amma deemuu jira jaalibsaan. So waan akkas taateef jaalibsaan dhorkamuu qaba gosaan itti himatanii gartee dhorkame qabamuu qaba. Yoo inni hin teenye namni wal fixa gosa gosaan wal fixa yoo hin taane waan akkanaa kun osoo kana deemtu. No, ajandaa nadhoo nama kanituu fi ajandaa harmalaa nama kanituu fi ajandaa wanti nama kanituu hunda bu'uura dhiisamee yaaqee. Osoo faaya jiru sanuu dhaggeeffadha. Osoo dhugatti faaya jiru san meeshaa alaa qaba. Ajandaa beektaa keessa muraa qaboo keessa jiru sinii bee jira kanayyuu mana keessa taasoo qiyyaafaa yaam soo sori. Qulqulluudha mana kiyyaa inni caalaa akka fuula kiyyaa mana kiyyaa qulqulluudha baay'ee. Barama akkana. Dhiisaa bakka caalaa baga dhiistee odeessi. Akka nama mataa jiru. Silaa arraan tana miqyoon tun alaa qabaatte irraa qaanfachuu qaba. Mucaa akkasii kana qaba dhaggeeffadha. Namni rabbillee irra sodaachuu qaanfachuullee hayaallee qabaachuun gaarii. Insaaniyyaa namooma qabaachuu. Dhugaa wallaahi. Ni hun qabdu osoo qabaatte irraa qaanfachuun qabu faaya jiru arraan tana. Haadha dhiiraati. Woo caalaa mucaa akka keetii kana gartee. Jaalibsaa nama abbaasaa fi meeshaasaa jiree jalqa fiduu irra safeer namarraa qaanfata. Nama abbaasaa guddaa. Abdii dertuun abbaasaati. Yeroo jalqabaa isaa fidee facaase osoo tokkoon harkin isaa fide. Dibicha harkoota jalaa badee hundi namaa wajjin akka taa'ame hoolaa magaalaa geessanii bitamuu wallaalee irraanfatame akkanumatti taa'u. Maajimii. Wallaahi namni. Eessa jira inni? Dhaggeeffadha. Mee mutqoodha daawwata. Namni abdii dadarka namayyuu shanyiin nama laalle Oromoo qofaaf qabeenya isaatiin bira dhaabbattu xiqqeesse. Wallahi hiriyaa isin hin ta'in Oromoo yaa ijoollee teenya as keessa jirtan isin namaa ol guddatu ilmaan xixiqqaadha afaan namaa seenuun gaarii qalbiin namaa wallahi qalbiin namaa sun mee rabbis daaddaadha. Sanuu waan akkana tanarratti namni cabaa beeka isinit caba. Wallahi jaalibsaa sababa hoosaa abdii dadar nama mangisti wallahi nama mangisti kan nama xiqqeessa waan taame ish wallahi saayiban godhadhu jaalibsaa silaasistee. Bardayyuu isaa barjari. Ati saayiba godhatu qoy. Duraan caaluree kanaa jala duuban ati hulleen jalaa femma tokko bisha wallahi mucaan beeku mucaan reetan qabne kun. Namni mee ijoollee teenya waasilitti namni dogoggoran jiru addunyaarra beeka ilmi namaa rabbiin taane ilmi namaa dogoggora xiqqaa tokko dogoggoroonni haa wadhabanii malee kan dogoggoran jiru dogoggora nama guddaa kana jala deemuun wallaahi fokkottu boodu'aaf teenya rabbis daadhaadha feebasummaas gubbaan talaydu. Ani ilaale yaani jechuun garaa namaa kana rabbi qofaa beeka jira keenya wallaahi laazim garaa namaa rabbi qofaa beeka an keessa kiyya rabbii tokko qofa naarka inni tokko fakkaata. Akka hiriyyummaatti immoo hiriyaa kiyya arras hiriyaa kiyya borus hiriyaa kiyya garuu bakka karaa sirriin jiretti duraan dhaabbadha hiriyaa kiyya illee yoo ta'e duraan hin dhaabbadha garuu immoo waan keessaa dhufu hunda miidiyuu mara xallaq waan dhufu hunda miidiyuu mara xallaq akkanatti gaa fakkeenyaaf akka dhuunfaa keessatti waan dubbadhu hin qabu amma osoo isa wajjin iyyuu naaseen asirratti waan hin haasa'u hin qabu laa fakkeenyaaf osoo maaliif wanti kanaa hun ta'e jedhee nama na dhiyaatu osoo maaliif waan kanaa wanti kanaa maaliif ta'e jedhee sana adda baafateen asirratti haasa'uun na barbaachisu. Jalqaba isuma sanii wajjin iyyuu wanti kanaa humaa dhufee amma duraallee ol godhaa turre wal beeyna. So kanaaf mee bakka kullee. Wayye. Mee siif hin dawwalamee. Mee achi na sinanii. Wallaan keessa wallaa caalaa keenyaan keessa illee naasoo waraabbii guddate maan ifin eega akka mana dhifee gabeetaa maqaan na xuraa'uun fedhu. Nu biramoo barri namni barammaan tana sagalee namaa marii kadi godhe barbaadu tokko warra fooloo barbaadu tokko viiyoo barbaadu amma viidiyoon waraabbii barbaadu sun viiyoo barbaadu. Wallaahi laziim ani bar waraabbii miti ana wajjin haasa'u kanayyuu even nama jechuun yeroo fakkeenya waan takka takkaatiif iskoolashiita nama wajjin haasa'e kana fa'aa wadhee listoori godha malee bar nama waan akkana ayi
يا رب ما انا akkasii miti si shakkeeti miti habiibi wallaahi caalaa keenya si shakkeeti miti obboleessa irra xiqqaate akkasuma ta'een lubbuun tana dheeraa fi eessuma hin qabdu laal haadha suma qofa qabdi miskiina lubbuun tun sii galtee namni bar sodaatu egalee caalaa amma namni fi nama nu bar silqin nama wajjin لا haasa'u نفسي سلوك ما قبايو بايزوي من ايبي ولا سلوك ما قبايو Moor magaalatti laala moor magaalatti inda amma deemu duraan caalaa waa'een faayee jiru kuni yoo jala deeman waa hundaa tajaajiltuu gabboota نو ammoo ميكو اني لا انا ملا فيديو سنغاري فيديو ني جرتي نا جري فيديو ني جرتي اركيرا فيديو كما سنغار تريتي فيديو ارتا غريان نغار فيديو غرو مونيران افاني سيتي مو غسي سيرتي قام قولا تجرا افاني سي نانجتي جرتي مونيران انا كان كون مونيران انا جرتي muniraan gastii dura muniraan bar live irratti dubbachaa turte arami gaba account discord welcome si nule قام قولا نبر جري نانجتي مونيرaan هنو انجن yaa gaafa yoo jiraate يرو لا dhaggeeffadhu مسدي نانجتي yoo jiraate laal amma ajandaa faayee jiru namni halaqe akkanuma beena nuti tokkoffaa riskoo fi muniiraa biraa dhufannu kun jaalibsa halleen itti aaruutu dura namnummaa waan kana bocee itti kanneewu isaan namni faayee jiruudha kan akkasii miidiyaa Roobsan. isaanii tuquu jiru isaan jalqaba roobsan ilmoota jawaasatti immoo wanni kalaqamin jirtu laalaan dachii tana miidiyaa kana fi sirkibtadhee itti banadhee beeka namni waan godhin jiru mana Yaa. rabaatiin sallaq godhee jiraachuu jira bara yoo hirummaaf namarraa qaanfanne malee viidiyoo tana keessa akka rabbiin na shaayidaa kijiban kijibu muniiraa sodaafee miti viidiyoo tana muniiraan gabbaafte hin jirtu viidiyoon tan faaya jiruutii miti riskoon kana ixalleen hin jirtu dubbiin akka biraati akkasitti yaadanii miti hoo feetan keessaanii nama tokko hima wallaahi dubbiin akkasitti yaadanii filima kanaa filima birootii jira akkanaaf dubbiin Wakka caalaa walitti deebinaayee baga dhaabdanii ammoo barra amma laala amma barra ilaale Wakka mee koy nande wala video kayda ma ajandaa waa hudduu kana ayyaa caalaa ayyaa ajandaa waa hudduu Kulee, kana qaamfannee YouTube jira is laala double deemante. amma gruupiin ajandaa hudduu nama haasawaa harkanii guyyaa soitu nutu nu qaanfachiifte no agenda kana raasaa olunis na feesisu kuni ammoo wanti kuni alla waan dhugaate marwaan roobsana kameeta waan dhugaate irraa illee uzu haasanii waan sobaa namni tokko fakkeenya namni sidhaatu gaafa waan kana godhee amma soba hunu soba hundi deemu namitti kan deemu as deemtochi deemtu soba soba jedhamaara so kana waan fakkeenyaaf waan sobaa kana miidiyaa irra fiduu mee hundaafiyyuu himachaachu hundaafiyyuu isinitti haa tolu cha'u gaa'is